Mucaan rakkoo isaa takka furmaanii dhufeef hin jiru. Furmaanni isaa kun amma inshaallah har'a galgala mucaanis gara miidiyaatiin fite jee malee namni takka waa'ee furmaata isaa inshaallah bakka jirru ni gargaara namni bakka jirru. Laa finnaan numaan furmaata bara karaa miidiyaa finnaan furmaata. Mucaan nama guddaadha bara nama hin beeku biratti himi. Nama hin beeku bara. Waa ijoolleedha. Wallahi inshaallah mucaan rabbi bakka naa gootiiti nama hundaa beeku mucaan amma. Eega. Gargaaramuudhaaf mucaan kun ni beektaa akka akkaawwantii mataa isaa nama amannee akkaawwantii mataa isaa baasee fi akka irratti maallaqni san gizee bu'e inni qabatu barbaada miti. Mala dhooytuun akka Amma saniifuu amma abbichi san hoggaa gartee inni gara miidiyaa fidee interviyuu silaa goosifnu san akka nam tokkoon namuu yaada qabu dhiyeessinee yaada qabnu irra dhiyeeffannee sanirraa ammoo haala inni ittiin gargaaramu tarsiimoo ejjennoo mataa isaatiin akkaawwantii mataa isaa banuuf qabdi malee tana irratti miti mas. Tana tana tani na jiru tana maatii miti ta mataa isaa Maal jecha jechuudha. akka akkaawwantii namaa irratti abbaan abbaa waan fedhe godhuu danda'a jira. Mucaan ammoo akkaawwantii mataa isaa banachuu qaba. Tabba mataa Waan haadha isaatiin isaa beekamtii gaafate san gartee. Waan haadha isaa gaafatee olittuu ni goonaaf sanii olittuu ni goonaaf Wallaahi inshaalla. waan barbaachisu nu goonaaf akkaawwantii mataa isaa banamuuf qabdi. Eega mucaan nama guddaadha bara gurbaa isa moggaa kanaan qixa gartu. Mobaayila bitanii Namu akkam xiqqaatu bar riyaala 200 riyaala 500 riyaala katan ta'u 200 katan ta'u 100 katan ta'u 50 taanaan waan barbaachisu noo gooneef waan sancaala harka sancaala bakka takka godhuuf dandeenya sa'aatii 24tti. Waa mobaayila mataa isaa telefoona bitanii harka kaayanii akka inni itti namaa wajji wal quba qabaatee rakkoo tiyya bahadhee ji'utti jechuun akkas yoo godhan malee hin amanamu mala dhooytu malatti dhooyte kuma amma kijiban kanatti. Beekama amma immoo har'a kan namaa sanii yeroo inni karaa keenya dhufe yeroo saniin sanaan yeroo inni interviyuu nu goosan booda yeruma sanitti waan sida barbaachisu abbaa saniin bilbila isaa sanitti akka bituuf goosisuudha ta duraan dura. Ee duraan durri akkasuma akka inni miti mobaayila bitee isaa harka kaa'u akka akkaawwantii baasee mattaawaqaa isaatii wajjin harka kaa'u baankii dhaqee akka baafachuu danda'utti. Duraan dursee bilbila isaa bitatee san booda tiiktaak irratti sanaan gara mataa isaatiin kan namaa irra taa'an nama magartee ijoollee ta'e tafeemosa isaa biratti seenee achirraan nuti waan barbaachisu akkaawwantii mataa isaa banatee achirraan nama sanirraan gargaarudha. Kan kan nuti barbaannu Akkas. dubbiin qabatamee Yaana kana. nuti barbaannu kana. Akkas goonarra inshaallaa. Isin ammoo mucaa dhaltee haboo taateefi rakkoon qabu. Haboo dhiyeettii bara. Wallaahi billahi. Wallaahi na qaanfachiisa wallaahi. Amma mucaan tokko reefu dhufee kun Akkamitti? tadabbaa wajji haasa'ite sun qabatamaadha haadha jaabar naan beeka kan takeenya. Amma itti haboon ta'iniif hin jennuuni haboodhaas baga taateef haboos baga taateef hin ta'iniif hin jennuuni tasanii dhimma mataa isiiti isiitutti qaanfata nuti mucuma qofaas fidanii rakkoo isaa san isiin irra jiraatus nuti rakkoo gargaaruu qabna. Aboo fedhu isiin illee haa kaattu nuti mucaan inshaallaa. Mucaan baga jiraatee nu balatee akka nam tokkoon ni gargaara ni gargaaran. Ramadaan na dhageeffadha. Yoo mi'as namni ilmoo ofiitti haboo ta'uu eegale. Suudi Arabiyaa Allahu takka. akbar. Awwa wallahi billahi ni hin qaanfadha wallahi. Abrii garagalee yaa bani Aadam abrii garagalee wallaahi. Share godhaa isinne. Ilmoo Maalumaaf ilmoo ofii dhoksan jedhee bara uummanni miidiyaa kanarraa wal filiitara dibatee nama wal laalchisaa. Ilmoo ofii namni kam dho'isoo dhiiga keetii bar. Filiitaraan of dhiqanii deemanii maa filiitarri qulqullina namaa wal laalchisu jira filiitaraan of dhiqanii ilmoo mana awwaalanii. Yoo fuula keetiin yoo guddina keetiin achi baatee nama mul'atte rabbi si guddisee aybiidha kasi uume irraa hin qaanfanne Sanii miti namarraa maal irraa fakkeenyaaf qaanfata? san geeyitii rabbiitii umriiteetii inshaallaa abbaan fedhe namni jiraatu wanni jiraatu malee ilmoo tana beekatis dhaggeeffadhu wanni dhalattee atis akkasumatti ilmoo teetan arguudhaaf malee atis akkamatti jiraadheetiin dulloomee du'aa miti. Meera Haadhaa namni baluu ta'uu kee namaatu hin beekne malee dameen teessirraa magartee haadhaa baluu ta'uu ilmoo tee caayaatti Tanii ta'uu miti. aybii qabdi dhalteetii bari yoo nama guddaa taate maal Baateen amma maqaan isii Sumayyaa fi Samiira jijjiirtee bir biyyaa baatee Faatumaa fi Hajararra. Rabboo wallaahi rabboo ilmoo nama hin dhabsiisa. Eka isii jaalate maa ilma isii. Wallaahi billahi mu'aa saahiba kiyya qaalii dhugaa keeti Durii wallaahi. miidiyaa irraati jedhanii kan Hadijaa fi Aaminaa fi Moomina baafatte biyyatti ammoo asitti Samiiraa fi Sumayyatti deebite. Guutuun. Yoo feete fikirii jettee baratti rakkanne Abboota wallaahi. biyyatti aybii qabduutu jijjiirrata malee intalli kabajaa qabdu. Ilma dhaggeeffatu ilma abaluu yoo siin jedhan hanqam takka gammadda. Hoggaa ilma abaluu jedhanii maqaa abbaa keetii maqaa warra keetiitiin si yaaman hanqam takka gammachuu qabdalee. Fikirii maal jetti bara asirraa ta ilmoo shan dhiif ta ilmoo lama. Ilma kan qabu. Rakkannee bar fiiftarri kunis waa inni nu godhe yaa saahiba kiyya. Aboo Aboo biraa fiiftara dhiisaa keessaan gabbuu alaalladhaa dirree baadhaaf irraa laalaa fiiftarri dantuma isaati. Dhiisaaf irraa. Awoo Dirree gaafa tan baanee tokko laala. rabbi saahiba kiyya Dirree bakka beektee itti mucaa ilaalanii jira. tokkootu mucaa tokko janaajjanee wallahi Salaam jechuun alaikum mudannoo takka tanii gartee mucaa saahiba kiyya mudatee siimaati. Waalaikum salaam Waalaikum salaam. warahmatullahi Nagaa jirtu fayyaa keessan. Jirra yaa qaalii keenya qoronuma jirra gaa'ee. Wallaahi isin jala taa'ee dhaggeeffannaan hedduu tokko sirraa gammadee rabbiin sirraa haa gammadu. Dhugaa rabbi mucaa kana arginaan kalee hin bu'e. Garuu haati dhaltee odoo ummaatii yeroo sana hiriyoota biraati jettu sana sanatti dhagamee hedduu tokko galatooma wallaahi rabbi jazaa isin haa kafalu namni jazaa yaade ufumaaf rabbi irraa argata hedduu galatoomaa dhugaa rabbi isin dhaggeeffataa jira isin jala taa'ee hosseen garuu xiqqoo bizii waan ta'uuf daa'imman wayii wajjin ilmoo Okay, argachuun rakkoon qabu. Ilma jettee bari aboon taa'aa jettee bari. Ani bara viidiyoo kaasaadha itti bara. Aboon taa'aa ani. Viidiyoo maal kaasarree ammoo yoo taate ilma abbaa manaa isiitiin gargaartu yoom akkasuu taate maqaa isii qaba yooma sanuu taate. Ni sobdi isaaf ni sobdi aybiidha. Akkati dubbatu. Yoo isin akkas jette hoo namatti ergeetiin saahiba kiyya mucaa barbaade namas mucaa saahiba kiyya tokkotti ergeetiin bakka inni jiru fichisiisee isa bira fidaami. Inshaallah Fidi wallahi itti ergi. Nuti isin waliin rabbillee isin waliin haa jiraatu wallahi isin irraa gammade. Mucaa san saahiba kiyya bakka inni jiru barbaadiiti ati bira fidi yoo dhageeffadhu dhaqi bakka inni jiru barbaadii bira fidi naa dawwale. Nama agaree jiru afirra dawwalee fi dhaqanii tiktok ni filatanii ammaa sana namaa nama saahiba kiyya. Ammarra dawwale yoo barbaadde makiina dhaqaa bira fidi qaba. Makiina dhaqaa itti bira fidi hara jiraanan gara kana bakka inni jiru kana namatti ergiti fuudhi yoo barbaadde nooli na qaba yoo barbaadde sanaaf baasati dhaqaa itti bira fidi. Bira fidi naa dawwale. Kaan filima fadhoo taphates bakkaan nutis waan hin dandeenyu nu goona bakka inni jiru harkifnee bira finnaati isaanis kallattiin hin ta'u. Sirri. Fidaa bira. Kana dhiisuu hin ta'u labsa galfachuu qabnaatu waan akkana lafa dhiisanii borus takkana dhiisu. Tanarra gonkuma yoo irra tana jala hafne bootis tabiraan nu lafaa qaam inshaalla. Eloos nu wallaahi waan qabnee jabeessinu. Kana qofaa miti kan miidiyaa irratti hin dhufin kan fuula miidiyaa kana irratti viidiyoon hin waraabamin meeqaa jira rakkachaa jiru. Wallaahi. Nuti dhiiga keenyarraan tarkaanfannee lafa dhiifne alagaan meeqaan nu tuffataa mimee Somaalee laala ilma. Fakkeenyaaf ilmoon har'a isiin kaaddu kamiiqa isiin lammaffaa heerumtee dhaluu deemtu sanoo maali? Sanis booda fuudha qabdee allayyee darbuu deemu. Akkasuma godhuu deemte kaa. Wallaahi billahi. Kanne wallahi laazim beerran miidiyaa kanarraa ilmaan mana keessatti. Wallaahi billahi bakka rakkadhee waan akkasitti hajamurra iddas waan akka makalaakiyaa daangaa xarafa geessanii kana kanitti akka dulloomee du'an Waay. Yoo jaalatte dhaggeeffadha. Yoo jaalatte jechuudha. Ka jaalatte boo ilmaan qabda anis ilmaan hin qaba. Jaartii tee mashruuf ilmoo tee mashruuf hin danda'a. Kan ammoo ilmoon qaba jii qurxii itti himi yoo siin ta'u jee irraa dhaabbadhu ilmoo tee guddifadhu gaafa carraa bikka namaatiin gaatte atu wayii si baafti ilmoon teessan. Heeruma yoo dhiifte lamaa sadi dallaa Eega ilmoo dhalte maal godha maal goota heerum ta'u maal ta'e heerum asii ga'u duute kana barbaadee itti ta'uu maraata. Kukootan. Intee suutuun dhalte olii maal barbaadde olii waan biraa. Rakkanne bariyaa ijoollee akkana namni ganaa akkamii wal fuudhee walirraa dhalaa'u awwaan irra rakkadhanii beeytanii makluuqa ganaa lafaa ol ka'u kana waan dhufuudhaan garaa dhuftuuf irra rakkachuu jira. Maal dhalan? Ajaa'ibee bar wallahi beerran asa beerran tiktok irra jiru kanneen hundi isaallee odoo hin taane tokko tokko kama asirratti wallahi asirratti giiftii bitee durriyyee quufe durriyyee giiftii darbu jechuudha. Barifmaa isaa. Haadha abbaa biyyatti rakkata. Maal eeggatan seenaa maatii ofii qaqqaanii haga durriyyee jala fiigan durriyyeen har'a isin maraattee fi ilma isii galtee deemuu danda'a. Daa'imni kun immoo odoo nuyi qarqaarree qarqaaruu baanne nama rakkoo keessaa bahu jechuudha. Nama rakkoo keessaa bahuu danda'u jechuudha. Namni guddataa deemu adada guddataa deemuun umriillee jijjiiramaa deema innillee jijjiiramaa deema jechuudha. Inni rakkoo san keessaa hin bahu. Amma mucaan kun bar ulii waa takka namni fi bar guddatee bar ni jijjiirama bar Wallaahi mucaan kun hojjetu. odoo namni qarqaaruu baatee hoggaa sadiin har'a bakkee san hin jiru jechuudha. Bakkee har'a jiru kana jechuudha. Hin jiru Rakkoon hin dabarre hin jiru. Rakkoo keessaa ima baha. Namni adaduma umriin achi deemaa deemuun rakkoon isaa sunillee jijjiiramaa deema jechuudha. Maaliif maa akkamitti ilmoo ofii waakkata namni durriyyee? Haadhaa haboo jijjiiramee tanaan na aarsee bara. Rabbiin bar fuuluma isii haqa wanni gootee mul'istu kana bar dhukkuba guyyaa takkaatiin isii jijjiiruu danda'a, bar qaamni isii jijjiiramuu danda'a. Maa ilmoo ofiiti jedheen du'u namni. Lubbuu ofii kana baasteen kennituuf ilmoo ofii. Wareegaa beekaa kafalaa namni ilmoo ofiiti. Kubanne wallahi. Share godhaa mee yeroo na erga seena warri yaada qabdan.